ነጋን ስኒፋታው ሰላም ለእናንተ ይሁን እንደምን አላችሁ? ያው ውድ የፌስቡክ አካውንት ተከታታዮች ከማለት ውጭ ሌላ አማራጭ ያለኝ አይመስለኝም። ምክንያቱም እየተናገርኩ ያለሁት በፌስቡክ አካውንቴ ስለሚሆን ማለት ነው። harkafuun akkam jirtu nagaa keessanii hordoftoonni Facebook account fuula Facebook kiyya egaa rakkoowwan mudataa jiran irraa kaasee haga danda'uu fi hagam beeku agani wantoota taajjabaatti jiruu fi hubataatti jirurra wantan jechuudha qabu akkan jechuudha qabutti yoon jechuudha baadhillee callisuun fala hin ta'u waan ta'eefiyyuu kan mormu yoo jiraate akkaataa mormamuudha qabuutti dhufee na mormuu danda'a kan naqeequ yoo jiraate akkaataatti dhufamee qeeqamuudha malutti dhufee naqeequu danda'a kan kanarraa hafe garuu utuu waan baay'ee waliin mari'atamee godhamuun dandahamu karaa mootummaan cufeenii haala siistama mootummaan danqaa kaa'eeni wantoonni baay'een hin godhamin hafuun isaanii ni beekama sanidha ni dhagahama natti fakkaate ni dhagahamaami hayyee xiqqoo leetiidha wanta sinnaaf ergitan yeroo na biraan naqqabu haa ta'uti wantoonni amma tahaatti jiran kan ijaan arguu nama sururuu kan qalbiitti yaaduudhaaf illee daran namatti ulfaatuu fi namoonni baay'een kaleessa galgala viidiyoo godina booranaa keessatti ji'a tokko duranatti fakkaate akkan odeeffachuudhaaf yaaletti taatiin sun kan raawwate godina booranaa keessatti namoota hidhatanii hin jirre dargaggoota harka duwwaa afaan oromoo dubbataniin namoota afaan oromoo dubbataniin obbolaadhumti lamaanii tarii namoota kan harkatti isaanii meeshaa qabatee deemuu hin argine yookiin immoo uffata seeraa kan waboo hidhatee isaanii deemuu hin argine garuu wanti nuti argine tokko yoo jiraate miila isaanii duwwaa daddarbatamaa itti dhaadatamaa itti roorrifamaa akka qoraatti irra deeman taasifameera akkasumas immoo rasaasni tokko nama tokkoof hin hanqata natti hin fakkaatu nama addaanyii qabuu fi garuu isaan akkaataatti nama sana rukutanitti kan tokkicha kufe namni kan goota dhiiroof hin jedhu tokko nama kufe rukutu kun beekamaadha garuu warri kun jagnaa waliin jecha walitti waliif dhaadacha harka waliif rukuta nama ciisee kufee nama dhahamee kufe tokkotti haala kanaan yeroo isaan roorrisanii fi iddoonni jirutti rasaasa manaa amma iddoo kanaa rukuti rasaasa manaa iddoo kanaa rukuti kan jedhamu sirna akkasii keessa jiraachuu keenya waliif barree tarii namootni haga yoonaa kallattiin siyaasa biyyattii kanaa itti deemamaatii jiru yeroo barbaachisaaf jedhamee kan yaadamu yoo taate yeroon kennamu akka hin jirree fi hundumtuu namaayyuu gahee mataa isaa bahatee sagalee dhageessifachuudhaa qabu dhageessifatee roorroo amma sabni keenya itti jiru kanaan gahee jechuu akka inni qabudha kanatti dhagahamu sababiin isaas akka kana ija babaasaan turre tarii miidiyaan waan akkas bal'aa hin turreef tahuu danda'a baroota waggaa 15 waggaa 20 har'aa garuu namootni du'aa turuun isaanii hidhamaa turuun isaanii barattoonni barnoota irraa ari'amaa turuun isaanii kan haalaan nama gaafachiisu miti guutummaadhumaa guutuutti tureera bara abbaaduu lafaa harka mirgaa warra TPLF ta'anii ofuma isaaniitii yommuu TPLF ta'anii maqaa OPDO jedhu moggaafatanii uummata dararaa turan sanayyuu akka kanatti wanti ija babaasaan wanti waraabamee miidiyaa irratti tamsaafamu karaa waajjira koominikeeshiniitiin kan Amaanu'eel Wandimuufaa sana dagachuudhaan qabnu rakkoodhaa wajjin wal baruu hin qabnu rakkoo sana keessa akkaataatti bahuu qabnu baruu qabna malee dagachuun hin taatu sababiin isaas nama akka kiyyaatu carraa yeroo dhabetti harka duwwaa yeroo ta'etti ajjeefamaatii jira waan na ta'eedhaaf iyyuu bakka nama sanaatuun of buuseeti miirri natti dhagahamu maalidha jedhee namni hunduu yaaduu danda'uudha qaba
sirriidha. Kanaan dura haadha ilma ajjeesanii haadha reeffaa mucaara taasisaniiru. Dambidollootti wanta akkasii mudateera. Ulfa ulfa dahumsaaf deemtu ambulaansii keessatti ajjeesaniiru. Wanta akkasii kun mudateera. Garuu yeruma hundaa wanta akka sanaa sana yeroo mudatan kan nuti callifnee ilaallu matuma isaattiyyuu warra du'e gaditti akka nuti jirudha kan natti mul'atu. Yeroo baay'ee warra jiru gaditti warra du'e olitti jenna. Tasumayyuu waan akkasii miti. Warri du'e immoo du'e boqoteera. Nuyi warra utuu wanta badaa akkasii argaatti jiru callifnee ilaallu kanatu takka takka immoo warri garaadhaaf bulanii warri faayidaan miidhamni saba isaanitti mul'anne faayidaan har'aa qofti isaanitti mul'atu waan ilaalcha siyaasaatti fakkaate ilaalchi siyaasaa saba kee ajjeesi saba kee dararii haqa saba keetii dabsiisa fayyadamummaa saba keetii balleessi jedhu eessa jira saba kee hin jiru wanta akkana haqa qabeessas immoo mitituma jedhameeti sun ilaalcha siyaasaatii miti silaa ilaalcha siyaasaati kan jedhamu Oromiyaan Itoophiyaa keessa yoo jiraatte gaariidha moo mootummaa mataa isheetii dandeessee yoo baate gaariidha kan jedhudhaan akka mataa kiyyaatti ilaalcha siyaasaati jedhee adda addummaa ilaalcha siyaasaati wantoonni yaadota falmisiisaadha jedhee irratti ilaaluuf jechuudha. Mootummaa abbaa irreetii fi mootummaa dimokiraatawaadha jedhamee waan falmii keessa seenamu ta'uu dhiisuu danda'a. Garuu namoonni tokko tokko yeroo barbaachisaa ta'etti mootummaan mataan isaayyuu abbaa irree ta'uu qaba yeroo isaan itti jedhantu jira waan ta'eef namoota sana wajjin yeroo falminudha kan nuti ilaalcha siyaasaatiin wal falmina jennu siyaasa jennu. Amma garuu sana miti kan taa'atti jiru namni namummaa isaatii fi sababii ilaalcha akkasii qabaateef utuu hin taane qaba jedhamee shakkameetidha kan inni ilmoon haadhaa fi maatii fuulduratti addabaabaayettii fi balbala manaa duratti rashanamaatti jiran seenaan har'a ganama dubbise keessaa tokko inni nuti kaleessa galgala karaa sooshaal miidiyaatiin argine kuni waan waraabamee mul'atedha malee jireenyi guyyuu oromootaa hundumti isaayyuu mana namaa hunda keessa gaddi seenee jiru kan kanaan gadiitii miti kan kana caalu yoo ta'e iyyuu malee jedhee namni sooshaal miidiyaa irratti baay'inaan beeknu hoogganaa waldaa tokko kan tahe yeroo dubbatu barataa kutaa 12 fuudhanii iddoonni baratu iddoonni qayyabatu fuudhanii ganda baadiyyaa isaan inni jiraatu keessa meeshaa waraanaa sakatta'an jechuudhaan waan sakatta'an erga dhabanii booda harka isaa hidhanii ija isaa hidhanii waan sakatta'an erga dhabanii booda haadha isaa waamanii balbalarra dhaabanii ija haadhaatii fi daa'imaa erga wal argisiisanii booda daa'ima haadha dargaggoo sana daa'ima isaa fuulduratti dargaggoo sana haadha isaa fuulduratti yeroo isaan itti duddarra rasaasatti roobsanii ajjeesanii harmeen akka reeffa fudhattuufis hin fudhanneefis takka fudhadhu jedhanii yeroo isheen fudhachuudhaaf deemtu siqirraa maalirraa fuuta jedhanii yeroo isaan itti doorsisaa turan yeroo isheen dhaabbattu immoo dhaqiitoo reeffa mucaa keetii fudhu jedhanii yeroo isaan itti doorsisaa turan roorroo akkasiitu saba keenyarra jira dararamaa akkasiitu saba keenyarra jira kun kan ta'e godinaalee wallaggaa keessaa godina tokko keessattidha maqaasaa bakka ispeesifik ta'e dagadhus jechuudha. Wantumti wal fakkaataan akkasii kan namni rakkoo tokkoffaa iddootti himatu hin qabu akkuma argitanii paarlaamaan biyya keenyaa walgahii adeemsifata wanti isaan mari'atan hin beekamu garuu mari'atamee garee paartiin keenya itti amaneera jedhamee yeroo muudamni golgaa duubatti taasifamee maal akka isaan muudanii fi akkamitti akka isaan muudanii fi seenaan namootaa nuu dubbifame muudanii galanii dhageenya yeroo yaa'ii waan akkasii jedhanii yeroo biraa yeroo isaan walitti qaban dhageenya irraa kan hafe sabni kiyya akkasittiin dararamaa jiraatu saba kiyya kanaaf falalaadhaa kan jedhe kanan dhiyeenya kanatti erga koloneel Abiy Ahmed dooktar kanan hin jennee fi dooktarri kan yaalee fayyisu malee kan baqassee wal'aanu malee kan jiraa ajjeesee rakkoo biyyaatu furuudhaa qabu rakkoo biyyaatti dabalu jedhee wantan amanuu hin barbaanneefidha. Dooktarri fayyisaadha malee ajjeesaa miti abbaa irreetii miti meeshaa dura utuu meeshaatti hin seenin dura rakkoo nama dhibamee sanaa hubachuudhaaf yaala waan ta'eef iyyuu abbaa irree hoggaa ta'u garuu wanti hundumti isaayyuu karaa meeshaa qofa waan furamu waan itti fakkaatuuf sana godhe jedhee wantan amanuuf iyyuu isaaniin dooktar jechuun natti ulfaataa koloneel jedhee waame kabajanii namaaf hin qabne irraa namumaaf yookiin immoo bakka sanarraa hin qabneef utuu hin taane hojii raawwii isaaniiti hojii waan wal madaalaa tahee fi muudama wal fakkaata koloneel jedhu waan qabanii fanan koloneel Abiyyi jedha. Koloneel Abiyyi warri walloo irraa dhufan bakka bu'ootni walloo sababii oromummaa isaaniitii fi sababii ilaalcha isaaniitiif akkasumas immoo sababii mootummaa
gonfoo hin barbaannu jedhanii fi Oromoonni ajjeefamaatti jiru yeroo jedhanii morman sana akka isaanitti andarmaayin godhanii lafa jala dibanii gaaffii uummata liyyuu haayiliin amaaraa liyyuu barbaachisaa taanaan affaar deemee yeroo itti nageenya kabachiisutu jiraata as naannoo isaa keessatti mitiiti sanaaf rakkoo nageenyaa furaatii jira malee saba keenya dararaatti hin jiru yeroo isaan jedhanii deebisan faatu jira kan kanarraa hafe gaaffiin sabni miidhama sabaa kallattiidhaan ibsu hongeen yeroo isaan gadda paarlaamaa keessa wal gahanii deemanii hongeen naannoo Booranaa ni tureera haala sanaan saba isaa jechuun saba rakkoo hamaa keessa godhaatii tureera loowwan isaaniif jireenya isaaniitti loon nuti qabeenya qofaa goonee ilaallu miti sababiin isaas horsiisee bulaadhaaf loon lubbuu isaati waan kamiyyuu caalmaa ijaarsa kamiyyuu caalmaa badhaadhina qabeenya kamiyyuu caalmaa isaaf loonsaa gidduu Oromoon horsiisee bulaan tikfatee bulaan hariiroo gaarii qaba rakkoon akkasii hongeen akkasiitu jiru miidiyaa irratti kan nuti dhageenye erga waggaa darbeetidha kan nuti reefuu kaleessa galgalaa VON dubbisee dhageenye wal harkaa fuunee dubbannu sila utuu rakkoon kun hin mudatin ittisa balaa rakkoo ittisaa fi to'annoo rakkoo maal balaa jedhanii seektara muudan qabu seektarri sun hojiitti hiikee rakkoo sabaa sana utuu hin mudatin hambisuu qaba ture ittisadha waan na ta'eef iyyuu inittisne isa ittifame sanaan iyyuu immoo maqaan godina keenyaa ni bada maqaan bulchiisa keenyaa ni bada jedhaniitu rakkoo hawaasni itti jiru dhukkubsachuu dhiisanii yeroo isaanitti siyaasa isaanii maqaa isaanii imeejii waan na jedhamu biyulli godhachuudhaaf deemantu mul'ata kun tasumaa waan ta'uu hin qabnee fi namummaa of keessaa hin qabnedha jedheetiin amana akka mataa kiyyaatti sababiin isaas horsiisee bulaan sun tokkoof waan horsiise sanaan jiraataa inni jalaa dhumeera taanaan diinagdee isaatu jalaa quucara akkasumas haamilee isaatu du'a waan qabu sana akkaataatti gara fuula duraatti jiraatu dhabaa jechuudha kanan kaaseef paarlaamaa keessatti gochaan akkasiillee gadi himamee bajetni qabamee fi koree akkuma isaan jedhan yeroo hundumaa koree hundeessinee furraa maaliin kun illee utuu hin ta'in callisameedhuma muudamaa fi atakaroodhuma namoota muraasaatiin bakka madaa sabaa ituu hin hooqin bakka madaa sabaa ituu hin tuqin bakka rakkoo sabaa ituu hin argin yeroo isaan itti bahanidha kan arginu sanadha kanaaf waraanni saba ajjeesaatti jiru kun gahe jedhamee dhaabbachuudhaan namni hiikame hidhamuudhaan rakkoon sabaa akkaataatti furamuudhaa qabu irratti mari'atamuun dirqamadha mari'atanii malee maratanii biyyan bulchaniin akkuma nuti kanaan dura waliin jechaa turedha waan ta'eef iyyuu dhugaarra sobayyuu irra deddeebi'anii himanii irra deddeebinee walitti himnee dhugaa walitti fakkeessaa jirra dhugaa isicha nufaluu danda'u dhugaa isicha gara fuula duraatti nu oofuu danda'u garuu gama kiyyaan irraa dubbachuu irraa hin nufu sababiin isaas faashiniin dhugaa dubbachuu irra hin darbu waan ta'eef iyyuu faashiniin namni seeraan ala ajjeefamaatti jiru haafuu wanta akkasii kun hin malu bineensummaan jaarraa kana keessatti tasuma waan hin malledha yerootti addunyaan tokko ta'uudhaaf olii gadi kaatutti sababii ilaalchaatii fi sababii oromummaatii fi sababii sabummaa isaatii fi Oromoon ajjeefamuu hin qabu jechuun faashinii irra darbuu ta'uu danda'uudha hin qabu falasaati kan jennu immoo mariidha falasaati kan jennu immoo gadi ta'anii qalbii mana buleenii dubbii ilaaluudha maanguddoodhaan mari'achuudha tuffachuu miti ari'achuu miti maallaqaan gowwomsuudhaa fi shororkaa itti uumanii akka isaan yaada bilchaataa hin kennine gochuu miti fala yeroo baay'ee yeroo namni rakkoo wayii kaasee dubbachuudhaaf jedhu rakkoo dubbachuun qofti maal faayidaa qaba faladha kan barbaachisu jedhama fala sana kan kaahuudhaa danda'u anaafisii fi namoota nu dura jiranii fi nu boodallee dhufuudhaa danda'anii namoota rakkoo hawaasa keenyaa nu dhibaa jedhanii erga ta'anii xiinxalanii booddee karaan bahiinsaa kanadha jedhanidha amma abbaa hirrummaatii kan biyya rakkisaatti jiru saniif abbaa hirrummaa yoo hafe biyyi gara furmaataatti deemaa jechuudha ana maleen yoo hafe seektaroota isa jala jiranii wajjiniin itti himuutu hin taane walitti himuutu hin taane walitti dubbachuutu hin taane waliin dubbatanii walirratti mari'achuutu hin taane waliin mari'atanii akkaataatti rakkoon biyyaa furamuu danda'u irratti dubbachuudhaa fi mari'achuudhaan rakkoon sabaa dhufa kana irra deddeebinee jenna amma jedheef wanta inni sun qabu gara fuula duraattis rakkoon hin hafataanaan rakkoo kanaaf furmaanni kana jechuu hin dhiisu
kana kanan jedhuu fi sila sababiin akkas jedhee suuraa kaheef jecha kun faashinii irra darbeedha wanta jedhamuudha. Rakkoon ni jira taanaan mormuun faashinii irra darbu ta'uu danda'uudha hin qabu. An dhuunfaatti nama badaasaa faashinii leellisuu miti, sababiin isaas uffadhee jiraannaan badaasaa uffanni staatasii koonaaf ibsa maal jedhee waan nama amanu miti, qullaa koo dhoksuudhaaf taanaan wanta anaaf naa mijatuun uffadha taanaan hagas mara nama faashinii hordofu miti. An mootummaa abbaa irree kana akka namni irratti dammaquu fi akka burjaajii hin uumnee fi propagandaan isaan adeemsisan baay'eensaa soba akka ta'e himuudhaaf nama ija sukkuumuu yookiin immoo bitaa mirga ilaaluu miti. Bitaa mirga ilaalladhee nan dubbadha, garuu jechoota namoota kootaadhaan ajajamanii abaluu irratti duulaa jedhamanii mindaan ramadamee fi waajjirri kennamee fi konkolaataan ramadamee fi boodigaardiin ramadamee fi walii gad deemanii haamilee namaa tuquudhaaf deemuuf nama hagas mara mataa jalaa hin qabanne akkan ta'e isaanumtuu gaarii godhanii waan beekan natti fakkaata. Yeroo koo baay'ee Finfinnee keessatti dabarse waan nan ta'eef iyyuu waltajjiiwwan irraa baay'ee baqataatiin turre, waltajjiiwwanitti deemeen yaada dhiyeessaatii ture waan na ta'eef jechuudha. Saniif yeroo ammaa kanatti rakkoon guutuu Oromiyaa keessa jira, addatti garuu godinaalee kibba Oromiyaatiif lixa Oromiyaa irratti daran hammaatudha. Rakkoonitu jiru hin dubbatinaa jechuun immoo matuma warra rakkoonitu jiru hin dubbatinaa jedhee saba hidhaa jiru, kanaafuu salphina isaan mataa isaaniitiif. Sababiin isaas rakkoo furuudha malee rakkoo maa himatta jedhanii saba ofii dubbatatu yookiin immoo qaama isaa dubbatu sana hidhuun tasuma waan hin malleedha waan na ta'eef jechuudha. An wanta rekomand godhu yookiin yaadan dhiheessu propose godhu tokko yoo jiraate, gamni hidhameetii jiru gamni paartii mormitootaati jedhame falli isaan harka jira jedhamee amanamee yookiin immoo uummata sochoosuu danda'u jedhamee shakkamanii sodaatamanii hidhamaniiru jedhee wanta amanuuf isaan hiikamanii rakkoon iddoo akkas akkasiitii jira, furmaanni immoo akkas akkasiidha. Nama tokko qofaadhaan yookiin paartii tokko qofaadhaan namoota ilaalcha wal fakkaatoo jibba oromummaatiin guutamanii fi dhiiga oromummaa of keessaa hin qabne, miira namummaa of keessaa hin qabne qofaadhaan hin hoogganamtu biyyi kun jedhanii warra mormanii hidhaa jiran sana baasanii ittiin mari'atanii furmaata kennuun rakkoo gurguddaa godinaalee Wallaggaa hundaa fi kibba Oromiyaa keessatti tahaa jiru furmaata jedheetiin yaada. Namni du'aatti jira, nama du'aatti jiru sana warri ajjeesaa jiru qaanfatanii nuti qaanfachuu hin qabnuun immoo namoota hamma humna keenya namni dhibeen uummata kanaa nu dhibaa, rakkoon uummata kanaa nu gashaa jennee yaannu ta'uudha qaba malee kaleessa irraa dubbanne irra jennee dhimma irraa callifnuuf hin qabnu. Sababiin isaas waan wal fakkaataa soba wal fakkaataa yoo oomishanis achuma moodifaa godhanii warri nutti dubbatan qaanfataan jiran waan ta'eef iyyuu. Kan biraa akkuma yeroo hundaa jedhu wantan jechuudha barbaadu nama ofirratti hin eegina, qaama furmaataaf gochuu yaala. Qaama furmaataa ani hoo obboleessa kiyya sana biraa kaleessa akkasittiin bifa suukanneessa anaan tuffatameetu ta'uuti baateetii fi maaliif hin gocha akkasii godhama. Isiniin hayyoota bara jireenya keessan barnoota irratti ba'aa namatti hin taanu jettanii hojii dhuunfaa keessanii hojjetaatii jiran quuqqamtoota sabaa sabboontota tuffachuutu ta'uu baateetii maaliif qaama mootummaati jedhamee yuunifoormii mootummaa uffatee meeshaa mootummaatiin saba ofii isaatii ajjeesatu anaafisiin tuffachuu ta'uu baateeti. Warra nu tuffate kana dura immoo jecha ejjennoo tokkoon dhaabbanne lakkii kun waan hin malledha, wanti malu mariidha, wanti malu waliif ooguudha, wanti malu miira namummaa ofiif qabaachuudha, hamilee ofiitiif jiraachuudha, mooraalitii qabaachuudha. Mooraalitiin sababiin isaas konstitushinii dhala namaa hundaa ta'uu waan qabuuf jennee walitti ilaameedhaan hin himnu taanaan akkasiin wal tuffatanii, akkasiin wal gaarreeffatanii, akkasiin yeroo carraa argatanitti wal gorra'anii, akkasiin yeroo carraa argatanitti warra shananii jiraatanii biyyi tokko iyyuu eessayyuu hin geessu. Biyyoonni amma nuti badhaadhaniiru jennee yookiin immoo duroomaniiru jennee akka addunyaatti dhiibbaa guddaa uumuu danda'an warreen akka Ameerikaa kun kabaja saba isaaniitiif qabaniif, warri akka Hindii kun kabaja haqaaf qabanii fi kallattii sirriirra waan deemaniif akkaataa tahuutti waan falmataniif jecha dinagdeedhaanis sadarkaa dorgomaa tahuutti dhufanii, qaroominaanis sadarkaa dorgomaa tahuutti dhufanii waan nama isaanii kabajaniif qofatu hin taane waan namni isaanii oomisheef illee kabaja waan qabaataniifidha.
nuun immoo yeroon itti oomishuudhaa fi kalaquudhaa fi yeroon nuu kennamaatti hin jiru. Baay'een nama yoon akkasitti tarkaanfadhe balaa akkasiitu narra gaha laata, yoon karaa kana bahee galee sa'aatii kana bahee galee milishaan karaa kanaan akkas na godhaa laata, hidhataan humna addaa akkas na godhaa laata, poolisiin akkas na godhaa laata, makkalaakayaan akkas na godhaa laata jedhee irra jireessi keenya akkamiin lubbuu turfannaarraa akkamittiin hidhaarraa bilisa bifa taheeni waan yaanne dubbannee jiraannaarraa dubbataattii fi jiraataatti jirra malee akka kalaquudhaa fi akka barannee fi akka jiraachuudhaa qabnutti jiraataatti hin jirru. Biyya akkasittiin guddattu. Anaan waaqayyoo sababa malee Oromoo godhee Oromiyaa keessatti maatii kiyya keessaa nan uumne, siinis akkasuma. Obbolaa keenya warra kaanis akkasumadha. Utuu sana ta'uuti baateetii jiraate akka abbaan keenya uumametti hafna turre jechuudha. Abbaa keenya caalmaa waan hojjechuu fi gumaachuudhaa qabnuufitu nutilleen uumamne waan ta'eef jechuudha. Inni paarlaamaa keessa seenee sagalee bakka qabateetii jiru yoo xiqqaate sagalee dhukkuba naannoo isaatii himuudhaa fi itti gaafatamummaa fudhatee du'aatii fi rakkoo saba sanaatiif sagalee tahuudhaa fi furmaata dhahuudhaaf achiin taa'e jedhee yaaduu danda'uudhaa qaba. Ulaagaa maaliitiin akka isaan filataman ni beekna. Garuu bakka qabanii jiru waan ta'eef yookiin bakka sana gadhiisuudha. Itti gaafatamummaa haamilee jalaa of baasuu wanti fakkaateen jiru itti gaafatamummaa haamilee jalaa of baasuudha. Namummaadhaan jiraachuu wanti fakkaateen jiru namummaadhaan jiraachuudhaaf carraaquudha. Isaan amma jedhe kana fi xiqqooshii rakkoowwan fakkeenyaaf guyyaa kaleessa waanuma ivantiidhumaan taateedhumaan guutame wayitii ture. Amaara tokko yoo duhe Beenishaangul 10 Gumuzii 10 fi Oromoo 10 ajjeefna. Oromoo 100 ajjeefna jedhee yeroo namni itti dubbatu sanuu miidiyaa biyya keessaa fandi tahe beekamtiin kennamee fi hojjetu kan kanaan duras jibba ofiisaa tureen hojjetu. Kaayyoon Oromoon ajjeefamuu kun maalidha? Ajajni Oromoon akkaataatti lakkoofsaan hir'atuu fi haamileedhaan bu'uu fi mootummaa hin jaalanne jalatti namoota jaallatu dhabee buluu fi adeemsifamaatii jiru kun eessaati kan jedhu kallattii waan kaa'u ta'a jechuudha. በአፋን ኦሮሞ ያልኩትን ለመርገም ያህል ሙሉን ለመርገም ምናልባት ጊዜውም ፍላጎቱም ባይኖረኝም አብዛኛው ሀገር ወዳዶች ባዮች የሚያደርጉትና ለሚዘምቱት ነገርና የሚዘምቱበት ነገር ግርም ነው የሚለኝ። ለምን ቢባል አንድ ኢትዮጵያዊነትን እንጠቅሳለን ፈቅደንም ባይሆን አንዳንዶች ፈቅዶ የሚኖሩትም ኢትዮጵያዊ ነን ብለው ኩሩ ነን የሚሉትም ቢኖሩ ፈቅደንም ባይሆን አባቶቻችን በተቀበሉትና አባቶቻችን ላይ በተደረገው ግፍ በኢትዮጵያ ኢምፓየር የምንኖርም ቢሆን ሰው ነንና ሰውነት ሲጠቃ የሰብአዊ መብት ሲጠቃ ናቸው። የሰብአዊና ይሄ የዲሞክራሲያዊ ባህል ይሄ መብት ተደጋጋፊ ናቸው። ግን እኔ ኩሩ ኢትዮጵያዊ ነኝ፣ ስለ ኢትዮጵያ ያገባኛል፣ የሰብአዊ መብቶች ተቆርቋሪ ነኝ የሚል ሰው በግፍ ለሚገደሉት የኦሮሞ ወንድሞቹ ድምጽ ማይሆን ከሆነ እንዲሁም ደግሞ የራሴ ወገንና ወንድሜ ነው የሚለው ሰውና የኔ የሀገሬ የመከላከያ ሰራዊት ነው ብሎ የሚያምነው ሰው በመገናኛ ብዙሃን ወጥቶ አንድ አማራ የሚገደል ከሆነ 100 ጉሙዝና 100 ኦሮሞ 100 ኦነግ እንገላለን ብሎ ሲናገር የማያወግዝ አማራ የማያወግዝ ኢትዮጵያዊ የማያወግዝ ሰው ነው ብዬ ለመቁጠር እቸገራለሁኝ። ምክንያቱም ልክ ያልሆነ ነገር ከመሰረቱ ልክ አይደለምና እከሌ ስለተናገረ ወይንም ደግሞ ከዚህ ብሔር የወጣ ሰው ስለተናገረ ሳይሆን ያንድን ነገር ልክነት የሚወሰነው በነገሩ ልክነትና እውነታነት አንጻራዊም ይሁን በራሱ ቆሞ የሚሆን ነገር በዛ ልክ ነው እንጂ መወሰን ያለበት አማራ ኦሮሞን ገላለው ሲል የሚያጨበጭብ ኢትዮጵያዊ ምን አይነት ኢትዮጵያዊ ሊሆን ይችላል? አንድ ሰው ስለሞተ እኔ 100 ሰው ገላለው የሚል ሰው ከየትኛውም ብሔር የሚመጣ ቢሆን ከየትኛውም ክልል የሚመጣ ቢሆን ከየትኛውም የማህበረሰብ ክፍል የሚመጣ ቢሆን እንዴት ዝም ተብሎ ሊታይ ይችላል? ሚዲያንን ባዮች የህዝቡ ድምጽ ነን የጭቁኖች ህዝቦች ድምጽ ነን ምናምን የሚሉ ሰዎች የምትሉ ሚዲያዎች የምትሉ ድርጅቶች ይሄ መንግስታዊ ያልሆነን
ድርጅቶች ነን የምትሉ ሰዎች፣ የሰብአዊ መብት ተቆርቋሪ ነን የምትሉ ሰዎች፣ እንዲሁም ደግሞ የሰብአዊ መብት ኤጀንሲ ነን ምናምን የምትሉ ሰዎች እንደዚህ አይነት ነገሮች ሲፈጸሙ ኖ እዚህ ጋር ልክ አይደላችሁም፣ እዚህ ጋር የሰው መብት የመጣስ ነገር አለ፣ እዚህ ጋር ለበለጠ ቀውስና ለበለጠ አለመረጋጋት እንዲሁም ጦርነት የሚቀሰቅስ ነገር አለና ቆም ብሎ ይሄ ሰውዬ ሊታይ ይገባል። ይሄ ነገር የተሰራጨበት ይሄ ሀሳብ የተሰራጨበት ሚዲያም እርማት ሊደረግበት ይገባል፣ አስፈላጊውን ቅጣት ሊወስዱ ይገባል። ይሄም የሚሆነው ለሌሎች ትምህርት ይሆን ዘንድ ነው ተብሎ የማይነገርበት ምክንያት ለምንድን ነው? ነፍስ እኩል ነው። ፈጣሪ በአምሳያው አማራን አልፈጠረም፣ በአምሳያው ኦሮሞን አልፈጠረም። በአምሳያው የፈጠረው ሰውን እስከሆነ ድረስ ሰው የሚለውን ይሄ ኮሌክቲቭ የሆነ ስም ኮመን የሆነ ኔም እስካለን ድረስ በአምሳያው የተፈጠረ ሰው ጉሙዝም ቢሆን ኦሮሞም ቢሆን ስለገደለ ለህግ መቅረብ አለበት እንጂ ለፍትህ መቅረብ አለበት እንጂ ፍትህን በእጅህ መቶ አድርገ መመለስ የለብህም የሚል ሰው እንዴት ይጠፋል? የሀገር መከላከያ ሚኒስቴር ሰራዊቶችን ቢሆኑ የሰብአዊ መብት ጥቃትን እስካላደረሱ ብቻ ነው የህግ ማስከበር ስራ ማከናወን ያለባቸው ተብሎ የማይናገር ምሁር ነኝ ባይ፣ ጸሐፊ ነኝ ባይ፣ ደራሲ ነን ሀያሲ ነኝ ባይ ለምን ይጠፋል? አድርባይ ብቻ ለምን ይበረክታል? የሚሉ ጥያቄዎችን መጠየቅ እፈልጋለሁ። ምክንያቱም እንዲህ ብሎ አመራር የለም፣ እንዲህ ብሎ ኩሩ ዜጋ የለም፣ እንዲህ ብሎ አዲስ አበባ የለም፣ እንዲህ ብሎ ኢትዮጵያዊ የለም፣ እንዲህ አይነት ብሎ ሰብአዊነትም የለም። አጉል እልቂት እየተፈጸመ ነው። ወታደር ባለበት ሁላ ቤተሰብ ይዞ ስለማይንቀሳቀስ ይሄ ፍትዋቱን ወይንም ደግሞ ወንድነቱን ለማርገብ ሲል ሴት ልጅ ይደፍራል። ጦርነት የምታበረታቱ ሰዎች፣ አርቲስቶች፣ ምሁራንን ባዮች፣ ሊቃነንና የሀገር ሽማግሌንን ባዮች ኖ ከጦርነቱ ወደዚህ መልስ ያሉትን መፍትሄዎች እንፈልግ። እከሌ ለእከሌ ጥፋት በድሎ ሊሆን ይችላል፣ ጥፋት ሰርቶ ሊሆን ይችላል፣ ኑ እንወያይ የሚሉትን ነገሮች ሳያከናውኑ እኔ ሀገር ወዳድ ኩሩ ምናምኔ ነኝ የሚሉ ነገሮች ከንቱ ትርጉም ብቻ የምሰጣቸው ነገሮች ይሆናሉ ማለት ነው። ትክክለኛው ማንነት፣ ትክክለኛው ሰውነት በምንም መስፈርት ሳይሆን በእውነት መስፈርት ላይ ብቻ ሆኖ የሚፈርድ ስለሆነ በእውነት መስፈርት ላይ ሆነን የምንፈርድ ከሆነ ደግሞ እንደዚህ አይነት ጸያፍ የሆኑትን እንደዚህ አይነት ጦርነት ቀስቃሽ የሆኑትን የሩዋንዳን አይነት የዘር ጭፍጨፋ የሚያከናውኑትን ሰዎች ቆም ብላችሁ ራሳችሁን ልትመለከቱ ይገባል። አንድን ብሔር በረሮ ስላለው ነበረ በመቶ ሺዎች የሚቆጠሩ ሰዎች በጥቂት ወራት ውስጥ ያለቁት 1994 ዓመተ ምህረት። ከዛ በኋላ የሄት ስፒች ህግ እንዲወጣ ተደርጎ ይሄ ማንም በሌሎች ሀገር በሀያላን ሀገር ጣልቃ ገብነት በተባበሩት መንግስታት ጣልቃ ገብነት ጄኖሳይድ የሚመስል ነገር መከናወን የለበትም ተብሎ ህግ እንዲለቅ የተደረገው ህዝብ ካለቀ በኋላ ነው። አሁንም እንደዛው ኢትዮጵያዊ ማለቅ አለበት ማለት ነው። 100 ኢትዮጵያ ለመግደል የመጣን አንድ አማራ ዝም ብሎ የሚመለከት ጉሙዝ ወይንም ደግሞ ኦሮሞ ይኖራል ማለት ነው። እሱስ ራሱን የመከላከል እርምጃ አይወስድም? በዛ ሂደት ውስጥ ደግሞ እንደገና ሌላ አማራ አይሞትም? መሆን የሌለበትን ነገር ሁላ መሆን የለበትም ብሎ ኖ ማለት መቻል ይኖርብናልም ጭምር። እና ይሄንን ምለው ያገባኛል፣ ማውራትም ደግሞ ይኖርብኛል፣ መቃወም ይኖርብኛል። አላስፈላጊ የሆኑትን እርምጃዎች ማስተላለፍ የለብኝም፣ አላስፈላጊ እርምጃዎችን መደገፍ የለብኝም የሚሉ ንጹህ ህሊና ያላቸው ሰዎች ሁላ ተግባራዊ ያደርጉት ዘንድ ነው ይሄንን ምለው። ጥላቻ ሲሰበክ ጥላቻ የጦርነት ግብአት ነውና የጦርነት ማፋፊያማ ነገር ነውና ነው አይደለም። እንደዛ መሆን የለበትም። መሆን ያለበት ነገር ፍቅርን ስንሰብክ ራሱ ከልባችን መሆን አለበት። ፍቅርን ስንሰብክ ተግባራችንና አንደበታችን፣ ጽሁፋችንና ውሏችን፣ አኗኗራችን ሁሉ ሊስማማና ሊዋህድ ይገባል።
ፍቅርን ስንኖር ጥላቻን እናሸንፋለን። ጥላቻ ከሌለ ደግሞ እንኪያ ሰላምታ ከሌለ ደግሞ ጦርነት አይኖርም። ጦርነት ከሌለ ደግሞ የእናቶችና የእህቶች መደፈር ይቀንሳል የሚል እሳቤ ይዞ የሚመጣ ምሁር ነው የሚያስፈልገው። እሳቤ ይዞ የሚመጣ ጋዜጠኛ ነው የሚያስፈልገው። እኔ እስከማውቀው ድረስ ይህንን እላለሁ። የኔ ነው የአንተ በሆኑ ነገሮች ላይ እንደራደራለን የሚሉ ነገሮች በፍጹም አያዋጡም። እኔናን አንተንና ሌሎች ከሌላ አህጉርና ከሌላ ምድር የወጡ ሰዎችን የሚያመሳስለው ቋንቋችንና የመጣንበት ማህበረሰብ አመለካከታችን ሳይሆን ደግሞ ሰውነታችን ነው። ሰውነት ደግሞ እየተጠቃ ነው። ሰውነት ደግሞ ከሌላኛው ሰውነት ጋር በቁጥር እንኳን እንዳይወዳደር ተደርጎ 1:100 እየተባለ ነው ያለው እና 1:100 አይደለም 1:1 እንኳን መገዳደል ይቅርብን። ቃየል አቤልን ሲገድለው ፈጣሪ ተቆጥቷል የሚል ሃይማኖተኛ እንዴት ይጠፋል? እንዴት የሃይማኖት አባቶች መርቀው የዚህኛው ክልል የዛኛውን ክልል መርቀው ወደ ጦርነት ይሸኛሉ? ይሄ ሃይማኖቴን አይወክልም። ይሄኛው ሃይማኖቴን ስለማይወክል ደግሞ አባ ከዚህ ነገር ራስዎትን ሊቆጥቡ ይገባል። መጽሐፍ ቅዱስ ላይ እንዲህ አይነት ብሎ ነገር አለ ወይ? ምናልባት ወራሪ ኃይል ስለመጣ ነው ምናምን ሊባል ይችላል። የትኛው ወራሪ ኃይል ነው የመጣው? ራሳቸው ሲያስተዳድሩ የነበሩትና ራሳችን እዛ ስር ስንተዳደር የነበርነው ሰዎች አይደለንም እንዴ? ራሳችንስ ለመከላከል ከሆነ ለምንድነው ከዚህ በፊት ጥቃት ሲደረግ ያላወገዝ ነው እዛ ክልል ላይ ብሎ የሚጠይቅ ሰው ሊኖር ይገባል። ከዚህ ከባሰው ነገር በጣም ከተበላሸውና ከቦካው ነገር መውጣት የምንችለው ከእውነት ጎን ብቻ ስንቆም ነው። ስላዳመጣችሁኝ አማርኛ ተናጋሪዎች ከልብ አመሰግናለሁ። ተግባራዊም እንደምታደርጉ ደግሞ መሻቴ ነው። ሀዬ ገለቶማ ኦልፋዳ ከነን ራዱበዴ ዋኑማ ጀሪ የኛ ከና raayyaa ittisa biyyaa artistoonni keenya tokko tokko sirbinuuf malee eegeraafnuuf malee kanaan dura saba keenya akkasitti dararaatii ture ficcisiisaatii ture qayla baashii agaaziidhuma maqaa amma jijjiirratee riippablikaan gaardii ta'e kanaaf sirbinu malee warreen jedhan keessaa tokko kan tahee fi beekamtiidhuma mootummaatiin walgahii mootummaa walitti qabeen amaara tokko du'u nuti immoo oromoo fi gumuzii dhibba ajjeefnaa yeroo inni jedhu sana yeroo jedhu sana warruma makkalaakaadhaaf sirbina raayyaa ittisa biyyaadhani. Akkan erga naladhee argeeti Itoophiyaa keessa kan jiru raayyaa dubartoota gudeedu, raayyaa lammii ofii ajjeesu, raayyaa lammii ofiitti roorrisu malee raayyaa nageenya saba ofiitiif wabii ta'uu fi gaachana ta'uu takka argeetiin beeku. Hundumti isaayyuu gaachana paartii isaati kan dhufee darbu hundaa fi raayyaa paartii isaati ilaalcha warra nafxanyaa hoogganuu qofadha. Isaa asitti waan tan argee tokko hin qabu. Garuu maal arganii akka isaan hiriyoonni kiyya duraanii tokko sirbanii fi rabbaa beeku waan addaa jechuudha. Kan amma na ajjeesuudhaaf natti dhaadatu ani hidhadheetiin jiru Oromoon tokko Amaara tokko hin ajjeefne ajjeeseera yoo ta'e maatii isaatii fi firoottan isaa hundumaa fuudheetu ajjeesaa jechuudha. Obboleessi kiyya immoo obboleettiin koo immoo isaaf sirbiiti hidhatte. Isaaf eegeraas hidhatte. Kan kanaan dura jechaatti turres waraanni hin barbaachisu tarii yoo barbaachise iyyuu lammii ofii eeguudhaaf malee dhaqanii lammii ormaatiif du'uudhaaf miti. Saba ormaatiif dhaqanii du'uudhaaf miti. Namni tokko nama tokko ajjeesuu hin qabu. Yoo ajjeese iyyuu kan inni ajjeesuu qabu du'uu dhiisuudhaaf carraa dhumaa yoo qabaate qofadha. Saniifu naannoo kaabaa dhattanii dhimmi isin loltaniif humna addaa Oromiyaa irra hin jiraatu jedhee kanan dubbataati tureefis akkasumaafidha. Sababiin isaas warri nuti amma birmannee fi warri nuti ji'a 2-3 dura birmannee fi dhannee hin lollaa fi wabii biyya keenyaa taana daangaa biyya keenyaa eegsifna Itoophiyummaan tuqamaatti jirti kabaji keenya tuqamaatti jirra juntaan waggaa 27 nu bitaatti ture ammas nu weeraruudhaaf jedhamu juntaadhuma sanatu haara'ee namootni haaraan bara 27 booda itti dabalamanii bara ce'umsaa yookiin immoo bara jijjiiramaa bara tiim lammaa jedhaman hundumtuu akkaataatti dhiibamanii bahanidha kan nuti arginu. Warra qoonqoodhaaf bulee fi maanoo akka malee tuttuqe irraa kan nafe isaan kaan dhiibamanii eessa akka isaan jiranii fi takka immoo eessa akka isaan jiran baruudhaaf namoota rakkanneetu jira. Saniif
dhimmi nuti isa kaleessaa balaaleffannee isaa irraa deeggaruuf hin jiraatu jechuudha. Lammii keenya kan ajjeesaa jiru isuma kaleessa ajjeesaa tureetu ammas ajjeesaatti jira. Isuma kaleessa iddoo adda addaatii bubbutamee muudamaatti tures ammas muudamaatti jira waan na ta'eef iyyuu dhimman isa kaleessaa irraa adda baasee isa har'aa jajee isa har'aatiif duulee isa har'aa leellisuuf hin qabaadhu jechuudha. Kanan qabaadhu utuu hongeen saba kiyya mudataatti jiru kun dursee ittifameetii jiraate yookiin immoo erga mudatee booddeellee to'annoo jala oolee jiraateetidha. Amma garuu miidiyaaleen mootummaa kanneen akka OBN, Faanaa, EBC maaliin kun guutummaa biyyattiitiif dhaabbanna jedhan sagalee uummataati jedhan tasa isaanirraan dhageenya akka uummanni Booranaa beelatti jiru. Akka inni loowwan akka dhala isaatiitti ilaalu akka lubbuu isaatiitti jaallatu jalaadhumaatti jiru tasumayyuu afaan miidiyaa mootummaarraa aangaa'ota mootummaarraa hin dhageenye. Amma nan dubbadha qaamni ani mootummaadha jedhu qaamni ani kananii baroota darban keessa mootummaa abbaa irreetii wajjiniin hojjetaatti ture. Baroota sana keessa kananii garaa bal'adhee jiraataatti ture saba kiyya fayyaduu hin dandahaatii laata jedhee tanan bakka yoon qabaadhe saba kiyyaaf dubbadhee dhageessisuu nan dandaha laata mallatteessisee murtoo kennisiisuu nan dandaha laata jedhee tanan jedhee namni yaadu yoo jiraate aangaa'ota mootummaa keessaa amma bee of mul'isee koree gargaarsaa dhaabbata sanaaf hundeessee bajeta mootummaa qabsiisee loowwan amma dhumaatti jiraniif baraaramiinsa haa godhu. Saboota keenya lammiilee keenya obbolaa keenya maatii keenya godinaalee lixaa keessatti dhumaa jiraniif sagalee haa ta'u murtoo haa dabarsu. Sababiin isaas akka kiyyaa fi akka namoota baay'ee na daawwataa jiranii kana inni humna dhabaa miti. Aangoo ofirraa qaba. Aangoon immoo karaa ittiin humna ofii mul'ifatanii fi waan na deeggaran tokko hojiirra oolchanidha malee wanta ittiin saba ofii miidhan qofa miti. Wanta ittiin leezarii jijjiirratan qofa miti aangoon. Inni namni dhuunfaayyuu daldalatee diistiroos hojjetatee dafqee bulee hin jijjiirratu kootii ofirraa. Kan sagalee sabaatiif dhimma sabaatiif hojjetu garuu bulchaa aanaarraa kaasee akkuma jedhan tokko shanee isaan hundeessan irraa kaasee itti gaafatamummaa jiru sana eeggatee yoo sadarkaa federaalaatti dhufe yoo sadarkaa naannootti yookiin immoo sadarkaa dhiyaa Afrikaatti sadarkaa gaanfa Afrikaatti sadarkaa tokkummaa Afrikaatii fi biyyaatti akka sanatti yoo itti gaafatamummaa itti kenname sana bahataatii dhufedha malee daldalaan tokko hin jijjiirrata bar namni mana shaayii qabu tokko mootummaadhuma amma warra garaadhaan bulanii kanaaf kabaja isaanii uummata isaanii fayyaduudhaan utuu hin taane uummata isaanii dararuudhaan hojiirra oolchaniitu danqee namoota humnaan bulaa baay'ee nu jalaa ajjeesaa jira malee bari of dandahuun bari waanuma jirudha. Garuu namoonni baay'een akka of danda'aniif hojjechuun karaan ittiin danda'amu erga aangoo of harkaa qabataniitidha waan ta'eefiyyuu mee of bira darbaatoo namoota naannoo keessanii ilaalaa maatii keessaa baasan ilaalaati furmaata dhahuu yaalaa. Yaada jedhu himuun barbaada. Kan biraa wantan ituu hin jedhin dubbii kiyya guyyaa har'aa goolabuun barbaanne tokko yoo jiraate isin obboloonni kiyya anaan obsa kana nu dubbadhu jechuurraa kan hafe obsaan fakkeenyaaf inni ofudha nama biraatti maqaa namaa dhahuu hin danda'u waan ta'eef yoo matarii maqaa namaa dhees akka namoota maqaan namaa naannoo sana hin jirre fakkeenya qofaa fudhadhee keessaa bahuu hin danda'u namni biraan ni jiraata waan ta'eef iyyuu namni maqaa sanaatiin waamamu obsaa koo kana naa godhi kana wajjiniin goonaa yoo jenne irraa kan hafe obsaa kana ati naaf hin goone jennee wal qeequu hin dandeenyu. Yoon balleesse sirrii natti himuu waan akkasiitidha rakkoo hin qabu. Garuu obsa kana yaaddeetti jedhamee wanta hin yaadne akka waan yaadeetti dubbatame yeroo baay'ee duula namni namarratti walirratti geggeessuun arga. Ofiituma miidhamaatii jiru kan dandeessuudhaan jennaan dhirsi galee niitiidhaan akka jedhan sana akka nu jalaa hin taane sodaadha. Diinni keenya inni guddaan sirnadha. Sirna sana immoo kan hoogganaatti jiru namoota garaadhaaf bulanidha. Namoota jibba oromummaa qabanidha. Namoota maqaadhuma oromoo jedhu gurraan dhaga'uu hin barbaannedha waan ta'eef iyyuu isaani diinni keenya isaan guddaan. Nuti garuu asii biizii wal goonee wal hamannee walirratti kaanee wal doorsifnee karaa walitti danquu fi maqaa walitti dhoqqee yookiin cilee dibuudhaaf hojjechuun tasuma hin barbaachisu jedheetiin hin yaada. Sababiin isaas
ani gahee kiyya yoon bahadhe ati utuun siin hin jedhin gahee kee yoo bahatte yookiin immoo utuu gahee kana akkasiin naa bahatte gaariidha jedhee yoo hojiirra oolchite gaariidha. Yoo hojiirra oolchines ta'eet immoo dhimma ati bulchaa ganda kiyyaa miti, ati bulchaa aanaa kiyyaa miti, ati bulchaa kantiibaa magaalaa kiyyaa miti yookiin immoo naannoo keenyaa godina keenyaa miti dhimmaan hagas marattiin si komadhuuf hin jiraatu. Dhimma atis ittiin dhimma ittiin komattu hin qabaattu. Warra akkasittiin akka hin taanetti wal komataniinis immoo utuula deeggarsa keenya irraa hir'isnee fi atteenshinii keenya yaada keenya ergisuu fi tuudhisnee fi gaarii natti fakkaata. Kanan jedhuuf namoota baay'ee sababii nuti haamilee dhoowwannee fi haamilee isaaniitti buunee fi arrabsineef lubbuudhaan of biraa dhabneerra haamileedhaan jiraatti nu jalaa badaniiru, jiraatti nu jalaa duhaniiru. Namootni yeroo baay'ee Jawaariin qeeqaatti turanii amma yeroo Jawaar hidhame kana anis hidhaadhuman yeroo dheeraadhaaf wajjiniin baatii torba waan akkasiitiif hidhaadhuman iddoo adda addaa ta'aniyyuu malee ture waan ta'eef iyyuu utuu Jawaar kana godhee sana godhee maal Jawaar immoo kana hin jenne sana jedhanii yeroo itti wanta inni dubbatee fi maxxansee fi haxxiffate hunda jala deemanii koomanti gochaatii turanii beekumsi isaanii sadarkaa dooktarummaa sadarkaa maalii gaheetii ture tokko yeroon bahutti. Rakkoon qabu gaappiin hin uumamu kan Jawaariin gaappiin uumame gaappii warra Jawaariin qeeqaatti tureetti warra maqaa Jawaariin argaa Jawaariin jibbaa tureetiin hin guutamadhee yaadaatiin ture garuu hin guutamne. Nana manaa sirriidha siistamni baay'een hidhameera beektonni Jawaariin caalan baay'een jiraachuudhaa danda'u beekumsi isaanii garuu ifeenuuf hin mul'anne taanaan dhufeenuuf jijjiirama hin laanne taanaan rakkoo keenyaaf furmaata hin eerre taanaan ibsaa gaanii keessaati. Ibsaa gaanii keessaa immoo ifuu yoo dhiise wayya sababiin isaas achitti baqee bada waan ta'eefiyyuu ifee ifa naannoo sanaatiif hin ta'u waan ta'eefiyyuu akkasumaan ni ta'a jechuudha. Saniif obboleessa kee mataa dhahuudhaaf maqaa balleessuudhaaf taphaan ala gochuudhaaf adeemsa gootu keessatti wanta dhabuu hin dhabne qabda waan ta'eefiyyuu obboleessa kee isa du'eef bu'aa isicha jiru immoo ajjeesaa wal hin simu waan ta'eefiyyuu mee qusadhaa abaluun maallaaf hin goone biyyi koo maallaaf goote jechuu caalmaa ani biyya kootiif maalan godhe ani abaluudhaaf maal godhe tanan isa komadha fakkeenyaaf ani siif maal godhe tanan si komadha ati yoo anaanoo naaf hojjedhu jettee waan haaramaddee eegumsa naaf gootee yeroo bashaan ilkaan natti qarattu narraa loltee yoo nan jiraachifne maal kana sana naaf hin goone jettee akkamitti na komatta. Narra ga'ee fanan siniin narra ga'ee beeka kanaan dura hamma badaasaa laafeera hagas mara narra jiraafan siniin jedhamiti namoota baay'ee irra garuu jira kooraa malee wal yaabbachuun jira maqaa waliitiif eegumsa gochuu dhiisuun ni jira alagaadhaa fi iccitii walii dabarsanii kennanii walitti kofalchiisuun ni jira dhiisaa nun baasu dhugaa rabbiiti dhiisaa. Namoonni baay'een quuqqama isaan qaban kan nuti arginu waan hojjetaniif utuu hin taane waan nama qeeqaniif yeroo isaan nama qeeqan yeroo isaan nama balaaleffatan yeroo isaan falaxaa namatti cabsanidha. Innis hin baasu hin ta'u tasumayyuu inuma dhumaatii inuma nama qabnu dhabsiisutti deema waan ta'eefiyyuu maaliif jedhaatoo yaada dhaqaatoo gorfadhaa. Isin kallattiidhaan gorsuu hin dandeessan taanaan sinirraa fagoo jira taanaan namatti dhiyaatutti himaa. Sin miidheera taanaan dhuunfaatti akka sabaatti taanaan immoo saba kana bakka buutee gaafachuufis namicha gaafachuufis ofiis gaafatamuufis bakka bu'iinsa namni walii kennan jiru tola keenya hojjenna. Tola isaanii hojjetu. Atis tola kee qeeqxa ta'uu danda'a. Qeequun garuu hojii hin ta'u. Bu'uura waan hin qabne faarratti yeroo nuti mataa wal cabsinutu jira. Kanaaf akkan qeeqamu nan beekaa qeeqa sodaadhee immoo wanta namoota irra gahaa jiru callisee ilaalee darbuudhaaf miti kana yeroon jedhu waan baay'ee nama gaddisiisu utuu hacaaluun lubbuun hin darbin dura utuu gadheen nu jalaa hin nyaatin dura hin galaafatin dura maal akka jechaanii turre maal akka jechaanii turtan maal akka jedhaanii turan yaadadha. Inni hoo maal jedhe gadi bahee dubbii jedhe sana keessatti waan xiiqiidhaan guutamee dubbateef immoo jaalala argateef jecha immoo ormi maal deebii akkamii nu kenna. Deebiin isaa sun amma qaawwaa guddaa nutti nuumne caba lapheetiif nu saaxillee
maatiin isaa amma yoonaatti yeroo miidiyaa irra bahanii dubbatan maal jedhu inni nama akkasiillee hin turre namoonni akkasittiin hubatanii garuu nu galaafatanii jedhu. Anis akkasumatti naman utuu nuti akka hin taanetti qubatti qabuudha baanneetii jiraannee inni ani hin bitamne ani Oromoof qaaliidha. Mana yoo ta'e iddoo akkasiin jiraadha. Galiin ani waan akkas akkasii irraa argadheen immoo waan akkas akkasii godheera jedhee bifa haamileensaa gadi buheen bifa nutti gaddeetiin garuu immoo namoota kana saba kana dhabuu hin barbaadu jedhuun baheen dubbatu akkasumas immoo ija warra isa adamsuu hin bu'u ture. Namoonni biroonis akkas akka ta'aniif utuu gochuu baattanii gaariidha. Wadhiita waan ta'eef kan wadhiitu nama isa du'eef bu'aa nama isa jira immoo isa lubbuudhaan jiru immoo jiraatti ajjeesaa hin deemu waan ta'eef wadhiita. Saniif sagalee uummata keenya miidhamaa jiruuf haa taanu dhibeen isaanii dhibee keenya ta'ee nutti mul'atu. Kana kan goonu nu warra miidhamu qofatu hin taane warri miidhuyyuu dhaabbatee of haa ilaalu of haa hubatu. Egereen dhumni warra kanaan dura saba isaanii miidhaa turanii addunyaarraa akkam ture biyyittii keessaa akkam ture godinicha keessaa akkam ture awwaalcha argataniiru kabaja argataniiru Adolf Hitler dhumni isaa akkam ta'e jedhaatu dubbisaa hubadha. Maatiin isaa akkamitti dhumateef innoo akkamitti darbe dulloomee du'e moo of ajjeese gammadee du'e moo gaddaa gaabbiidhaan du'e abbaa irree ture isa caalmaa nama fixuu hin dandeessani amma waaqa gaditti isatu baay'ee nama baay'ee fixe abbaan irrummaa akka nama hin baasne of tuulummaan akka nama hin baafne of dhidhiibuun akka nama hin baafne mangee caalmaa fakkeenya gaarii qabaachuu qabna nuti amma koloneela biyyi dhufanii koloneel mangistuu uffachiisuu qabu turraa baratanii gaarii hin turre jedhaatuuf gaafadha walis gaafadha yeroo carraa argatanitti immoo qaama masichaa amma abbaan irrummaa beekumsa sadhumaatii fi humna qabaachuu sadhumaatti fakkaatu kanas gaafadha. Tokkummaadhaan falmannaa warra falmatutti karaa hin cufina karaa banaafi. Sababiin isaas lubbuudhaan buluudhaaf jecha namootni baay'een akka humna nama ajjeesu raayyaa ittisa biyyaayyuu sooranni beekna waan ta'eef iyyuu carraa argatanitti warra saba isaaniitiif falmu warra saba isaaniitiif ala bulaa jiruuf haamilee kennaa fi bira dhaabbadhaani. Ijoollee keessanis gabbaraa sababiin isaas ituun jaallatinuu gabbaraa jirra waan ta'eef iyyuu. Amma hanarra ga'urra jettanii obboleessa keessan isin biraa bineensaan nyaatamaa jiru calliftanii ilaalina. Bineensa sanarraa hariyaa obboleessa keessan kunuunfadhaa lubbuu baraarfadhaa kan keessan isin baraarfattu waan ta'eef sababiin isaas yeroo bineensi sun isinitti darbuudhaaf jedhutti inni dhaabbatee ilaala waan ta'eef tapha garii taphadha. Kubbaa walii kennuudhaa qabdan walii laadhaa. ዋና dhaggeeffataniif guddaa galatoomaa ከጅምሩ እስከ መጨረሻው ስላዳመጣችሁኝ ከልብ አመሰግናለሁ። ሀልከን ጋሪ ቀባዳ ቀልቢን እስንም በደል